Tafsiira anaa godha jedhe. Niin nasihaa wayii yaadaf je'ee keessan dubbisee sagalee tiyya waraabee namtichi miskiina sii gala sagaluma tiyya sanuu waraabbatee bakka birootti itti fayyadachuuf akkatiin sheekawuu wajji karaa karee amansiise jechuuf yoo amansiisullee baadhu dhiibbaarra godhe jechuuf sagalee tiyya waraabbatee waan an jeen dhiisee ta'u fi je'ee fi sagalee san miidiyaarra gad lakkise. Anni gorsa jee akka ilma tokkotti, akka ilma nama muslimaa tokkotti. Masii galee gadaa namni beeku humna dhabe. Namni silaa mul'atu dhokate. Namni silaa hin jirre mul'ate. Yaati ala naasi sanawaatun khaddaa'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam bara gantuu taate bara baruma sanuu khaddaa jeeni bara wal ganiinsi keessatti baay'atu, yusaddaqu fiiha alkaadhib wa yukadhabu fiiha assaadiq wa yu'tamanu alkhaa'in. Gadaa namni itti dhugaa dubbatu nama soba dubbatu ta'amee ilaala. Namni sobaa immoo dhugaa nama dubbatu jedhamee mul'ata. Gadaa namni nama ganu khaa'inni amanamaa ta'e, amanamaan khaa'ina ta'u. Amrii ummataa, amrii taligaa ummataatiin ummanni darreen silaa ni hin jirre taligaa ummataatiin deemu, maqaa ummataatiin ummata himatee akkanuma ummata hoogganuu godhee namni darreen uf dhiheessu. Gadaa akkanaatu ummata keenya irra dhufaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gadaa san keessa seenne amma. Kanaaf ulamaa'iin gahee isaa bahuu akka qabu. Hawaasni kun hajjii godhuu fi hajjiin namatti wajjabdee godhuu fi waan hajjii beekuun wal qabata. Wal qabata. Dirqama hajjii baratuudhaaf namtichi sun nama hajjii godhu ta'uu qaba. Laa, dura bu'ee waan hajjii beekuu qaba. Akkuma zakaa beekuu qabu. Akkuma soomana beekuu qabu. Akkuma salaata beekuu qabu. Hajjiillee beekuu qaba. Guyyaa tokko Rabbi yoo na qunname waan kana je'ee beekuu qaba waan kana. Barsiisni nuti barsiifnu yeroo Ramadaanaa waan Ramadaanaa barsiisaa turre. Kitaaba Ramadaana qofa xiyyeeffatu barbaannee barsiisaa turre. Yeroo zakaa waan zakaa xiyyeeffatu barsiisan. Namni hin baratu sitti hin fakkaatin duuba. Kaaseta hajjii tokko ihraama irraa kaasee hanga ziyaaraa Madiinatti gadaa dursan teeppii uf dura kan hin jiru, teeppii dhagaa keenya sanii dhagaa sanii waraabe hangaaf tokko humnuma laaftuudha. Teeppuma laafaa sanii gaaf tokko Makkatti nama lama arge ka biyya faranjiitii dhufu, jaarsaa jaartii dhufu. Ati Sheekh Amiinii jedhee, nuti barre naafi jaartiin tiyya tun kaaseta kan keetiin hajjinee naan jee namtichi. Namtichi sun shuuf sheekh. Kaaseta ati waraabde saniini hajjii goone naan jee. Kaaseta gaafa sanii san dhaggeeffatee jalarraa kaasee namni sun akka gaariitti dhaggeeffatee irraa baratee kaaseta saniin hajjii goonee naan jee. Wanni isin hojjettan kun waan laafaami. Barsiisa hajjii irratti akka xiyyeeffattan, khuxbaan baatii takkaa jechuun bar torbaan 4 jechuu bar khuxbuma afurii bar. Khuxbaan afran kun, khuxbaan duraa fadaa'ilu Makka wal Madiina, khuxbaan itti aanu immoo waa'ee hajjii waajiba ta'uu fi dirqama ta'uu hajjiidha. Khuxbaan kun ammoo manaafi'ul hajji, Rabbiin liyashhadu manaafi'a lahum jee akkana wa kalaame, ahkaamul hajji wa manaafi'uhaa. Khuxbaan kun ammoo mahzuuraatul ihraam. Isiniif hin ga'u bar, isiniif hin ga'u. Khuxba shanii fi jaha irratti waan namni itti haajamu, waan amma hajjii wajji harkaa nama qabu, khuxbaa shanii fi jaha irratti barsiisuu dandeessan. Kuni rakkoon qabu, isin hundi khuxbaa san argachuu dandeessan. Namni walitti dhaabee barreessuu hin dandeenye illee yoo itti ulfaate, har'a mawqi'uma fedhe duniyaa tanarraa mawqi'ul khuxbuma qofaatu jira bar, numa beektanii miisan mawqi'a khuxbaa malee waan biroo qabu. Wanni duniyaan beektu hundi walii garagalfamee. Qubuma tokkicha kanaan gattuyxee argachuu dandeessan. Waan khutbaa kee wajji deemu keessaa katabattee, waan guyyaa kee kana wajji deemu keessaa fudhattee hawaasa kana barsiisuu dandeenya. Kanaaf galmee hajjii tabaranaa tanarratti xiyyeeffannee, namni keenya namni hajjii dhaquu fedhu akka yeroon duraan dabarre. Nama hin dandeenye wanni goonuu hin jiru beek, dirqamaan namni wayi hajjuu danda'a. Namni immoo hajjii baranaa niyyaa qabu yeroon akka duraan dabarre. Ani hin dhageenye jechuudhaan akka galmeen duraan dabarre. Seestamni hajjii ha amma jiru, wizaaratul hajj, nama Shacbaana 7 booda dhufe seestamni nuun qeebalu. Viizan siin bu'u seestamumaa si diidaa karaa mallafa guuttee beek, dur isin beeytan san qofaami. Ta elektiroonis turistii dhuftu. Sumaa'uun beeku seestamni ati. Suma kana hin beeku. Li'annahu wanni inni irra rakkabame Shacbaana 7 dura nama dhufe irratti achirratti rakkabame. Kanaaf tokkoffaan waan guyyaa irraa, naannoo jirtanitti namoota hajjii barbaadu nama keessa jiraachuu mala isin hin beeytan. Egaa abaluu hajjii deemaa beekuu hin danda'u namni. Barnoonni beeksisni masgida irraa kennamu, namni tokko hoggaa waa beeksisu, majlisul aalaan akka jee akkana dhaabbatallee beekunu akkana mee ol ka'ee si garsiisa godhe. Majlisul aalaan akka jee, miskiin amma si gala, majlisul aalaan galmeen hajjii baranaa Shaabaana 7 moo 8 dhumti jee, namni hajjii deemtan galmaayaa yoo jee, amma jecha namni qeebalaam. Amma kanaa beek, rakkoon imaamni masgida irraa nuti qabnu irra hedduunsa akkanatu. Ani ni dhaggeeffadha, hoggaa saffii keessa taa'uu dhaggeeffadha akka itti namni waa dabarsu kana. Amma sagalee tan amma namni qeebala akka itti ilaaltanii sagaleen namtichuma biraa baate biraa akka laaftuu tun akkamiin nama biroo dabala. Nama birooti akkamii qeebalaa'uu namtichi, namni fayyaa qabaa, namni yoom qalbii namtichaa si wajji akkamii hattee qalbii namtichaa kana, qalbii waachi naquu dura qalbii san hatuutu duratu. Ati qalbii sanuun qabanne willeelleen irraan banamne. Odoo akkanan ta'in itti gaafatamni itti gaafatama keenya goonee, ka majlisul aalaa osoo hin ta'in, dhuga dhaamsi asumarraa dhaamsi haa dabruu malee itti gaafatamni keenyuti keenya. Waa'ee hajjii baranaa, akkaataan adeemsa hajjii baranaa akka ministeerri Su'uudii ka hajjiidhaa murteessetti, galmeen hajjii baranaa Shacbaana 7 8tti dhuma. Namni hajjii feetan ganda keenya, naannoo keenya, masgiida keenyaa kan namni jirtan, dhiiras ta'ee dubartii ta'ee, namni hajjii fedhu yeroon guyyaa boru, yeroon ammaan isinit dubbadhu kanarraa guyyaa boruurraa eegalee gara bakka galmee deemtanii akka galmooytan. Ja'a malee imaamni majlisul aalaan akka jee ja'a. Maaltu majlisul aalaan beek odeeffannoo sii kenne, maal si biraa godha majlisul aalaan sii haasa'u jiru. Galmeen baranaa guutuu duniyaati mas Itoophiyaa mi Itoophiyaa miskiinaa waan taaneef akkasuma godhanii mi duniyaa guutuudhatu. Maal jechuuf godhe jarri sun? Hajjii muuxachiisuu hoomajaan isaan muuxachiisuu jedhan. Hajjii tana fooyyeessuu jedhan, amatuu wayiitu fooyyawa. Hatta darajaan namni deemullee, namni rakkoo dhukkuba tiruu qabu, namni rakkoo hizaabarra dullachaa ka deemuu hin dandeenye, namni waan maraammaranii jiran mas baranaa dubbii ajaa'ibaati. Kana majlisa dhuftanii odeeffattan inshaallah. Odeeffannoo achirraa imaamni majlisa goree odeeffannoo san fudhachuu danda'a. Waliin akka odeeffannoo hoggaa kennitanillee waliin akka kennan, waan namni maraammaramuu qabuutu jira. Nama hasmiin isaa hizaabarra guddaa, nama dhukkubni sombaa tiruu hizaabarra isa miidhe, nama humna hin qabne ka hajjii godhuu hin dandeenye, kun hundi waan fuula duranii dura bu'anii nama beeksisuu barbaachisurraa. Kuni namni gama majlisaa dhufee yoo ammaa odeeffannoo yoo qabaatan, warri lajnaan hajjii Arabii fi Salahaddiin as keessa jira. Ammumaa waan barbaachisaa ta'e. Fudhattanii macluumaata akka deemtan koree hajjiitiif dhiifna. Kun insha Allah imaama jayna ta'a isin dargaggeessa ogona isin laalu sa imaamni isin amma imaama masgiidimi dhuguman baana bara. Eeyyuu ni sodaatanii bara amma isin ee jechumaa namni eeyyuu sodaata. Akkamitti ishee nama rifachiisaa bar ishee. Ee isin amma imaama masgiidii bar. Waan nama ajaa'ibsiisu immoo Rabbiin kun akka fedhuu dalagaa bakkuma bakkaa walii isin fidee imaama isin godhe dalagaa Rabbiiti duuba dalagaa dalagummaa tunillee dalagaa Rabbiiti. Tunillee dalaguma Rabbii keenyaati itti gaafatama Rabbiin namarra kaa'e jechuudha. Imaamni odo deemu gadaan odo deemu duru imaamni nama gugurdaadha. Nama hatta dirrama tana gaafa dhufne Sheekh Abdallaa Allah yarhamu, Sheekh Abdallaa masgida Iisee, masgida Buurayyee, masgida Hudaa, masgida Bilaal Shaama Siddiiqi jira. Namni kun hundi nama gugurdaa imaam masgida Qafiiraa Sheekh Xaahaa jira. Kanuma kanaame masgida Sheekh Abdurrahmaan Daamotaa jira Allah yarhamu. Gaduman an dirra dhufe imaamni nama gugurdaadha isheen. Masii galee Sheekh Abdullaahi fa'aadha. Kanuma kanaame. Nutillee bar dhufnee dubatti maxxanne malee imaama gugurdaan nu dura jira sheekh. Na uga inni magaalaa keessa gabbee namni beeku. Imaama sanii ture. Amma namni waduma walirraa dhaalu gadaan keessan kun dhufe ammatu. Yoo Rabbiin keenya fedhe gadaan keessan kun gadaa dargaggeessaa waan ta'eef bakka gariitti irra jabaatee muuxatullee ni malatu.